Ashamaa kam jirtu warroota kiyyaa ani jira galata rabbii sinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana ta'u wanti baay'ee namootatti gaaffii ta'e maal beektani tokkoffaa wanti ijoollee keenyatti keessaa fooga ijoollee keenya beektu mitiire wanti isaanitti gaaffii ta'e bareedina Sumayyaati. Bareedina Sumayyaa baay'ee tokko gaaffiitti ta'e baay'een namoota ammoo namoonni mucayyoo ka waa'ee mana beeksistu kana kaasa iddoo duubabattu sana isheetti illee nama aaretu jira. Garaa isheefaa nama ilaalee koomentii Sumayyaa jalatti barreessitu jira. Maal fakkaata garaan ishee? Garaan ishee maal fakkaata? Haati garaa kuni maaf Sa'iidoo itti waamte jettanii illee namoonni baay'een koomentii adda addaa barreessanii jiranii. Kana hundaarratti yaada isiniif kennuu dhufe jalqaba waa'ee bareedina Sumayyaa irraa gaafa haasofnu bareedinni Sumayyaa ergi Sa'iidoo irraa adda baatee irraa badee jira. Sinigalee irraa badee jira jechuudha. Bareedinni Sumayyaa fi furdinni ishee miidhaginni ishee haasoon ishee waan hundirraa badee jira jechuudha. Tarii bakka tokkotti bakka lippistikii dibattee xiqqoo akka mikiyaaj arabii dibattu kan xiqqoo dibattee xaddaachuu dandeessi garuu no viidiyoo isheen yeroo Sa'iidoo waliin jirtuu fi ergi Sa'iidoo irraa adda baatee hojjette jala deemaa ilaala. Bareedduun kun kana fakkaattee Sa'iidoo yoo galagaltee ilaaltu miti anjeefaa koomentii barreessuu jira. Malee isin naguma kaa? Isin fayyuma kaa? Dhugaa rabbii bareedduun kun Sumayyaan ikkoon bareeddii bar an Sa'iidoo galagaltee ilaaltu miti bar kajeefaa barreessuu jira. Okay, kun waan gaarii yaadni keessan gaarii yaada keessan faallessuu osoo hin taane. An amma yaada keessan faallessuu osoo hin taane garuu yaada namoonni tokko hin jiran yaada namoonni si kan dhufii Sumayyaan kana fakkaatte akkamittiin Sa'iidootti deebiti dhugaa qabdi abshir Sumayyaan dhugaa isheetu mul'ate dhugaa ishee rabbi baasee baga Sa'iidoo salphiste viidiyoo keessaa fuuka har'a Sumayyaan gadhiifte jalatti akkas jettanii barreessan. Okay, akka dhugaatti yoo dubbanne jarri lamaan walirraa bareedu. Egaa namni keenya immoo tokko ol kaastanii tokko gadi buusuun amaluma keessan malee Sa'iidoof Sumayyaan dhugumatti walirraa bareedu walirraa miidhagu. Dhugaa dubbachuuf rabbiin bareeddota lama walitti isaan qabeera. Sumayyaan fokkistus miti bareedduu akkasiin koomentii barreessitanis miti. Sinigalee garuu Sumayyaan bareedduudha. Sa'iidoon illee ni bareeda. Walqixxuma soo faarsitanii gaariidha. Maaliif boru affaroomuu jira bar. Boru amma warri arrabsan kun Sa'iidoo fakkeenyaaf amma viidiyoo Sumayyaa har'aa jalatti baay'een namoota akka Sa'iidoo qeeqanidha. Sumayyaan dhugaa qabdi. Abshir Sumayyaa dhugaan ishee isa kam? Dhugaan ishee tokkoffaa kan mucaa ijoollee isaa jalaa uksite dhugaa qabdi moo ka hamma kana jaanjisaa turte dhugaa qabdi moo maali irri keessaaf ijoollee musliimaan beektani ijoolleen kiristaanaallee beektu maali? Fakkeenyaaf akka amantaa kiristaanaatti dhiirri tokko dubartii lammaffaa fu'uun orkaa akka amantaa kiristaanaa haa ta'uyyuu malee gurraa hin dhageessume akka amantaan afur eeyyamu. Okay, dhugaa maal qabdi? Osuma fuudheeyyuu dhugaa maal qabdi? Kami dhugaan? Osuma dubartii Sumayyaan dhugaa qabdi. Sa'iidoon maal fakkaata? Maaltu jageessa? Indahum Sa'iidoon bareedina akka Sa'iidoon jiru addunyaa kana. An dhugaa rabbi isinitti hima dhugumatti Sa'iidoon moodeelii tokko ta'e tokkoffaa baay'ee yaada. Dhugaa isin jira. Hin beektan kaa? Hin beektan. Innaa bareedina isaanii sumarraa kan maal isinii dabarsaa? Inni itti aanu mucayyoo sana qeeqellee baay'eetu jira. Garaan ishee maal fakkaata? Bakka hin jiraame intala haadha garaa sanatti walitti waame maaloo sanatti walitti waa baay'eetan tarii namni abbaa manaa qabaachuu danda'a ulfa ta'uu danda'a tarii immoo jireenya ittulee borcii ta'uu danda'a baalta tani qoy borcii na ukkoo hindi akkuma nuti har'a kushinaa arabaa keessa aafannee abbaa manaa amnee jireenya amnee guyyaa falkan nuti dukkanaa'ee biyya arabaa kana keessatti iyyuu seetan immoo baalta tan namni akkoo abbaa manaa qabaafara. Indi yoo abbaa manaa abee immoo jireenya gaarii jiraachuu danda'a jireenya tolee borcaa'uu danda'a maal taatan ijoollee keenya dhugaa rabbi koomentiin achi jala jiru irra caalaan kan mucayyoo waa'ee manaa beeksifattu sana ishee qeeqedha keessaafuu viidiyoo har'a Sumayyaan wanti gootilatti kun yaada keessan dogoggora an dhugaa dubbachuu mucittiin kun shillimaata fudhachuu qabdi waancaa fudhachuu qabdi akka addunyaatti bakka intaloon jara kana lamaan walitti fidde ka biyyi dadhabe ka eenyu maqaansaa ka ilkaansaa iyyuu irraa fitte sun eenyu maqaansaa Yaasuu Birraa. Kayyasuu Birraa faa gidduu fiigee dadhabe. Eenyu walitti deebise? Ishee miti? Intala kana miti an fide? Dhugaa rabbi haganuma wal arganii Sa'iidoon fi Sumayyaa ija isaatiin argee waliin dubbatee galata rabbi. Kanumayyuu galateeffachuu qabdan ture. Ijumaan arguu isaafiyyuu galateeffachuu qabdani. Har'a garuu
mee waggaa tokko finne sadii argi jaanjii bakka biyya waliin gahee Gondarii nafuu Yemen nafuu Finfinnee nafuu Addis Ababaa nafuu eessuma bakka Adaamaa nafuu ijoollee dadhabee gattaa barsaayidoo garuu mucayyoon kun walitti isaan fidde tooftaatiin dhugaa rabbi saayidoolee kootu mana koo naa beeksisi jette ishee kaanlee kootu mana koo naa beeksisi jette lamaan isaanii kan asheetti walgaan mana beeksisuufi. Beektu mana namoonni bitattan jedhanii mana beeksisaa jiru garuu lamaan isaaniiyyuu sobdee saayidootti simne isheetti simne walitti qabde jechuudha garuu akka yaada kiyyaatti saayidoo waan beeku natti fakkaata akka Sumayyaan dhuftu jechuudha fakkeenyaaf yeroo saayidoon ol seenaa assalaamu alaykum jedhe yeroo isheen a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim jettee Sumayyaatu beeku malee saayidoon beeka akka Sumayyaan achi dhuftu jechuudha walii gallee. Racaalaan keessaafuu osoo yuutuubii akka tiiktookii boo'ichaan nama adaba ta'e yuutuubii Sumayyaatu har'a adabama ture boo'icha achi jala jiru keessaafuu ijoolleen keenya baay'eema tokko boossan bakka maal jambee achi jala yene fiqir yene widdi Sumayyee bareedduu keenya sheeka bira geessaa maaloo itti qaraasisaa maaloo itti maalii godhaa maaloo waan akkasii fa'a achi jala baay'ate waan akka boo'ichaa fa'a wanta akka rakkoon qabdu Sumayyaan annama rakkoo qabu hin beekaa dhugaa rabbi Sumayyaan rakkoon qabu rakkoon Sumayyaa maali yoo jenne inaafa keessaafuu dubartii yeroo baay'ee xuuxamtuu fi dubartii yeroo baay'ee fakkeenyaaf dubartiin tokko tokko osoo nyaattu osoo ogduu osoo jireenyi itti tolu xuuxamti yookaas immoo hin huqqatti lafeen kun keessa babba bakka maddiin kun keessa bu'ee yoo ta'e namitti hinaafa akkas gochaa jira malee rakkoo miti jechuudha walumaa galatti rakkoon Sumayyaa rakkoo hinaaffaati malee rakkoo shayxaanaa miti jechuudha. Ani koroo baay'ee isin ta'e gurri hin dhageessan kamaan isinii godhe gurri keessan kan asiin qorqoran asiin baasan hin dhageessani bara dhugaa rabbi hin dhageessani. Inde rakkotta kan qabdu Sumayyaaf rakkatina jinniin illee irra hin jiru namoota xonqolaa siiriitti gochatan siiriin illee irra hin jiru never ever waan takka irra hin jiru amma aariin keessan ingiliffaa dubbachiisuuf deemaa dhugaa rabbi waan takka irra jiru rakkoo minim jellem inaaffaan immoo hakiimiin qabu doktoriin qabu waan takka. Sumayyaan kan isheen fayyuu dandeessu dhugumatti namoonni Sumayyaa jaalattan dhugumatti yoo dhuguma Sumayyaa jaalanna saayidoof Sumayyaa walitti barbaanna walitti jaalanna jettan imaan sanallee jalaa balleessa ayyuullee jalaa balleessa hawwiillee jalaa balleessa saayidoo qophaa teessisa akkatti Sumayyaan namicha kanatti deebi'uu dandeesse jechuudha garuu saayidoon guyyaa takka qophaa isaan ta'u fakkeenyaaf yoo ayyuu adii ishee tokko fida saayidoo jala kan fiigatu namoota baay'ee kan akka beezaa fa'aa kan taloon bareeddu tokko eenyu isheen dhugaa rabbi erguma ayyuun baate namoonni akka saayidoo fakkii nyaata hojjechaa ture kana keessaa mucayyoon akkamiin gubattee hinaaftee huuqqachuu isti sinii galee gin viidiyoo kaleessa irratti baay'ee masinitti bareedde irratti fakkaata baay'een keessan bakka maashaallah bareedde dhugumatti bareeddeetti addaatti sababiin isaa deebistii mikkaayi naukko bareedde jirti okay haa bareeddu isheen bareeddu duraan iyyuu bareeddu isinii jee jira garuu jinni maal hin qabdu Sumayyaan inaaffaan ikkoo jinni si caashisaa bara jechuun haga xufa ajjeestu haga nama ajjeestu sirra geessisaa bara saayidoon immoo akka namni hinaafu go'a bara yeroo baay'ee dubartii malee ta'u infuwaa hin gadhiisa yoo dhugumatti Sumayyaa jaalattan yoo dhugumatti Sumayyaa sin aarsite koomentii jedhu saayidoo jalatti hundi keessan imaaniin baasi imaan siin taatu ayyuun siin taatu hawwiin siin taatu jaa koomentii barreessaa gaafa isaan sadaniin jalaa deebistan Sumayyaan qaxxaqqaxxaxxe saayidootti galti sinii galeemi wanti amma jinnii godhee akkanatti Sumayyaatiin a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim narraachise saayidoo wanti jechisiise hinaaffaadha malee rakkoon takka hin jiru ijoolleen keenya baay'een garuu wayne Sumayyaa irra jinnii jira wayne Sumayyaa jinnii maafi كويس والله سمية راس كويس ما كله كوشة كويس والله ما في تعبان بس زوج أخذ حرمة ثاني زعلان خلاص أكيد تبي تربو يستدي جيني رجلا مش أنا ما تجيني فرسينا يا أخي لو ربي ما شاء الله ربي ولدت سنة ليه بزو